Yooyaan malee yooyaan dhaggeeffattoota fi hordoftoota BBC Afaan Oromoo nageenyi badhaadha babaroof fayyaa kun sagantaa BBC Afaan Oromoo ka stuudiyoo keenya Nairobi irraa isaan dhaqqabu maqaan kee Asli Galgalooti arraa keessummaa qabanee sanii dhiyaannaa keessummaan keenya xiinxalaa siyaasaa Haji Jewar Mohammed arraa stuudiyoo keenya keessatti wanti nurraa haasofnu haal siyaasaa Itoophiyaa keessa jirtu hiree siyaasa Oromoo fi gar fuulduraatti inni maan qabatee Oromoof dhiyaata yookiin siyaasaan isaa maan keessa jirtee ka jedhirraa an Asli Galgalooti waayil kiyaa ammayyuu waliin jira ammayyuu هي بالفرد وصلي أنا في سيولين تاني جوار محمد وجن ترتي تاسفنا دموتا كمتي تمو دم سياسة توبيا كسم سمو كان أوروميا في كان ناني شادة بلتي دموتا غرا رتي كان غافنو جوار محمد بغان غان نفت بغا نجا ولد ديفين تينكو غا جامو ترو درا إيه دوكا دوكا إيه تويني تين اتفقات هي سنياسي أنيس دولومي سنيس ببلتني باقيتني نيدا قالتهم ويسانيلة نوردفتوتينا فيسبوك كنراتي غافي كيسان أكو مرجني سانيلة غافي سنرجي تاني ساني دبسنا كان أمو أكو سجتان كن ديمون سانيلة غافي كيسان إرجعوا دندتاني جواريو غافي كن جلك أبا جلك أبني أتين سياسة بكما إثيوبيا كيسا فدنيا كيسا اللي تقدو بكمو وقاسا دي دورا يجي ماني آتيباتا مو قدوم تألفت أفور بافت شوف مو ما تدلتي ندلو مري كمان يرو دداتيت يرو الماني دابوتي بيس ركوا ما كيس تورتي ماني داستا واني يادا توريف يوم باي مالين غورا كيو ماري اجا توري بكالو جينيسي انا في روسن لولي تيغراي ريف تيكو هارا غلفتا اوروميا كيس لولا ما توري نمونا كينيا باني دوبچون ابيد بلولا جرورت بوا دبلو وان تيف چالي سودان دويدا دوبان حالا نجينيا رتي كاموتا ولولا جران ديبا وجودان أمانسي سودان كسمس هواس الدنيا كما دبلوماسيتين توم سوداني بيجي كارنا كات بيسوداف جالي سودان دوبان يالي قد ويا يا دجور راين جالي غارو ين كان ديبستي هاسو جلق أب غاف من الأتباعات وانتي تبرسي تولين جدول أبتيا كوان كرتنا ما نام أرارسو أك ميديات ساتورتي أما مود ين كان باتي موتوما كلاتين كيك أجرت ما تجيرم كون سينجي بيسنت جندان قدان كان تاوكا بوناجا غوتا لمان لما ولكا دبرانيف افاني ناچالسو بريسو دبچو اديسو مالي هيرمان نچمان غودا توري اوروميا كيساتيس نانو ليبرا كيساتيس ارار كدوفوف قامتا موتوماس كلاتيران قناما هونتا دبلوماسي بيسنت ديبا قواچو دندان كاني gamaletaa jiranis kan gama bahaa jiranis bahaa jiru waleessaa jiranis biyyoota adda addaa keessa deemuudhaan hogganoota biyyoota arguudhaan qaamota dipiloomaasii arguudhaan hunduu gama isaaniitiin dhiibbaa akka godhu tumsa barbaachisaa kan godhu irratti jechaan ture. Dhiyeenya egaa Pretooriyaa irratti uummata Tigraay fi federaala booda araarri godhame booda hamma tokko abdiin ture. Amma garuu dhiyeenya kana wanni argaa jiru gama nagaatti deebi'uudhaaf fedhii akka hin jirre yeroo bitachuudhaaf malee rakkoo biyyattii marii araara dhugaatiin political settlement jennu saniin gara araara dhugaatti ce'uudhaaf fedhiin jiru guyyaarraa gara guyyaatti hir'achaa deemuu isaatiin arge. Kanaaf mootummaa sossoobuudhaan kadhachuudhaan amansiisuudhaan gama dirree nagaatti deemuun akka hin danda'amne waan hin hubanneef gama hundaan dhiibbaa irratti godhu pressure irratti godhu coercion barbaachisaa ta'e waan natti mul'ateef ana qofa osoo hin ta'in warri dhageettii qabnu hundumtuu nagaa kana buusuudhaaf dirqama guddaa kan qabu gahee guddaa kan qabu kan rincicaa jirus mootummaa waan ta'eef mootummaa irratti dhiibbaa godhuun barbaachisaa jedhee waan yaadeef gara sana deebi'e. Kan wal qabate tarii bakka amma jiru Naayiroobiidha. BBC Naayiroobii Keeniyaadha jira. Jireenyi keessa erga yeroo dhiyootes Keeniyaa ta'eera. Maalii fi amma dhaggeeffattoonni keenya kana nu gaafadha jedhanii irra deddeebiidhaan nu barreessu. Jireenya baqaara jirta maaf Keeniyaa filattee kana dura Itoophiyaa seentu reeffa kiyya qofatu baa Itoophiyaa jettee turte. Ana mallee jiraatuma Itoophiyaati. Itoophiyaan jiraadha garuu Keeniyaa irraa hin hojjedha. Keeniyaan biyya bareedduudha. Biyya hojiin baay'ee irratti hodhamuu danda'u. Jiddugala dippiloomaasii naannoo kanaa taatee Finfinnee dursitee deemaa jirti. Hojiin kiyya immoo hojii kanaa waan hojiin dhuunfaa kiyya hojii hariiroo addunyaatiin international relation wal qabatu waan ta'eef Finfinnee caalaa asitti sochiin irra mijata. Kanaaf as jira malee baqadheetii miti. Yeroo yeroon ji'aan akkas Finfinnee deddeebi'a maatiin kiyya isa jiru malee baqadheetii miti. Kana dubboo Baqqala Garbaan nageenya kiyyaaf na yaadda jedhanii Ameerikaa dhaqanii eegasii kolgaltummaa gaafachuu isaanii ifa godhaniiru. Tarii rakkoo yaaddoo nageenyaa qabdaati. Yaaddoo nageenyaa nama dulloome. Kana caalaatu na hidhanii kana booda du'uma yoon du'es waan gaabbii guddaa irraan qabu. Sanii migiyaanaas na galche. Dhugaadhaa akka inni dhaaba'een gaaf tokko gara irreecha hoggan deemu.
jeequmsa guddaa uumanii ijoolleen eegdus gara waggaa tokko hidhan. San booda waahillan paartii keessa wajjin jirruuf manguddoota biyyaanis mari'annee biyya san keessatti yaaliin gaafsan godhan deebisanii jeequmsa galchuudhaaf. Akkuma isin jee yeroo hidhaa bahetti sababa kiyyaan rakkoon tokkollee rakkoon biyya sanitti akka deebi'u hin barbaanne. Kanaaf gama Naayiroobii socho'uun hojii kiyyaafillee akka irra wayyaa asin sosocho'ee namoota arguu hin danda'a. Finfinneetti sosocho'ee nama arguun baay'ee ulfaataa ture. Kanaaf hojii kiyyaaf akkasumas immoo sababa kiyyaan rakkoon biraa kan uumamne jechuun biyya kana filadhe jechuudha. Gam siyaasaa yoo deebinee wanni ati reef wanni an dubbachuu jalqabee fi dhiibbaa siyaasaa uumuu fi rakkoon Oromiyaa keessa jirtu mootummaan fakkeessuu malee marii araara kana fedhii isaa buusuu akka hin qabne dubbatte. Fakkeenyaaf Oromiyaa keessatti rakkoon guddoon jirtu mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo jidduutti. Dhiyeen kan kati barreessitee ka fedhii hin qabne mootummaa malee waraana bilisummaa Oromootiin iti jette. Qabii kun lamaan akka waliin dhageenya akka daariin buune maaltu danqa? Garaagarummaa qaban turanii marsaalee lamaan Tanzaaniyaatti godhames hordofan ture. Qaaman akka namni jedhu achiin turre garuu haala mijeessuu keessatti keessan ture. Wal shakkii fi wal hubannaa dhabuun gama lachuunuu jira. Dhiheenya kana garuu marsaa sadaffaa akka godhamuuf yaaliin dippiloomaatota bal'aan godhamaa ture. Yaalii san kan dide waraana bilisummaa Oromooti miti. Kun mootummaadha. Sobuun hin barbaachisu jechuudha. Dhugaadha sossobnee maal goonee araarsuudhaaf hin yaalama. Yeroo ammaa garuu hin barbaachisu waraanaan cabsinaa gariin harka kennee nutti galaa jira. Kan ni cabsina jedhee kan marii araaraa hin barbaadu gojee mootummaa Itoophiyaati. Kun waan dhoofamuu qabu miti jechuudha. Maaliif irra qaqqabaa yoo deemnu taate fafakkeessan akkasii sun inumaa humna itti horaa dhokachaa akka deeman godhaa jira. Kana isaatti san qofa osoo hin ta'in naannoo Amaaraatti illee humnoonni naannoo Amaaraa araaraaf qophii qabnaa jedhan. Ani yaadattan barreesseen ture humnoonni naannoo Amaaraa araaraaf qophii ta'uu qabu jennee dhiibbaa yeroo goonutti dippiloomaatonni dhaqanii yeroo gaafatan toleedha isaan. Kan duuba deebi'ee chirichaaruudhaan tokko tokko wajjin tokko tokkoon keessaa bitachuu barbaadu ka araara dhugaadhaatiif gattaa'uun barbaane mootummaadha. Mootummaan amma jiru waan barbaadu maal seete? Lola kan Oromiyaattis, Amaaraattis, Tigireettis ka uumamuu dura garaagarummaa siyaasattu gara qawweetti nama geesse. Qawween uummata keessaa baatee nageenya akka uumamuu kan barbaadamu taate sababni ijoon sababni bu'uura lolatti nu geesse suni furamuu qaba. Mootummaan kana furuun barbaadu. Mootummaan maal barbaada? Cinaadha fangoo kennee, cinaadha mallaqa kennee, kaan sossobee, kaan dirqisiisee harka kennisiisuu barbaada malee gadi taa'ee marii araaraa gochuun barbaadu. Kun immoo gaaf tokko Jewar galfachuu danda'a, gaaf tokko ammayyuu galfachuu danda'a, gaaf gara aslii galfachuu danda'a. Garuu lola biyyattiif sababa kan ta'e rakkoo siyaasaa furuudhaaf mootummaan ammatti fedhii hin qabu jechuudha. Garuu uummanni galuu jira, waraanni garuu jira akka gabaas garaagaraa irratti arginutti godinoota garaagaraa irraa waraanni bilisummaa Oromoo galuu jira jedhanii gabaasanii kunin jijjiirama fiduu danda'a nageenya Oromiyaa keessatti fakkeenyaaf naga buusuu danda'a. Waan tokko ifa ta'uu qaba. Ani Oromiyaa keessatti Itoophiyaa keessatti namni tokko qawwee qabatee bosona keessatti akka fuun barbaadu. Osoo hunduu galeen barbaada. Har'a warri mootummaa nagaa jettee inni jettu tuni gaafa dubbii waraana bilisummaa Oromoo kaasuun biyya alaan ture. Abiy Ahmad aangoo qabatee ji'a tokko hin turre. Gaafa marroon waraana qabatee Eertiraarraa naannoo Wallaggaa galu ijoollee 30 qofa isa bira jira. Gaafa Abiy aangoo qabatu jechuudha. Gaafa sanirraa kaanee yeroo waannu maal jechaa turan? Torban lamatti daaraa goonaa jedhan. Yeroo 20 torban lamatti daaraa goonaa jedhanitti duula godhan. Akka waan ibiddaatitti bal'ataa Oromiyaa wal ga'ee jechuudha. Maaliif amma wanni amma galchaa jiran kun bu'aa buusuu hin danda'u maaf hin jedhe. Ani godheera bara. 2019 ammayyuu hin beekan interviina godhaa ture yeroo sanitti. 2019 waraana marroo jala jure keessa walakkaa ol galchine. Gaafsanis daba mootummaatiin akkasumas shakkii warri adda bilisummaa Oromoo qabuun waraanni hammi tokko hafe waraanni sun dacha amma bal'atee Oromiyaa seenee jechuudha. Waraana cinaan irraa muranii galchuun kuni yeroodhaaf olola torban tokkootti faayidaa qabaachuu danda'a malee yoo har'a namni 500 gale rakkoon siyaasaa dhiibbaan siyaasaa dargaggeessa kana bosona galche sun yoo furamin har'a 500 yoo gale borummoo 50 bosona galaa jira jechuudha. Nam 100 maqaa waraana bilisummaa Oromootiin Oromiyaa keessa jira bara 100,000 dargaggeessa kana kan dhiibee galche siyaasa marrooti miti. Waan marroon ideoloojii addaa qabaateef miti. Ajjecha hidhaa dhiibbaa bulchiinsi Oromiyaatiif federaala mootummaa Itoophiyaa irraan gahutu dargaggeessa kana bosona galche. Dargaggeessi kuni bosona akka galu kabiraan immoo deebi'ee akka hin seenne yoo barbaadamu taate rakkoo siyaasaa jalqabumaa lola seensisan furuun dirqama ta'a.
Akkuma jettee duraanatilee yaalti barkum 2019 gaafa sammuu bu'an buufne warri deebi'ee bosonaa deebi'e kan hin hidhamanii kan hin ajjeefamanii gabaas jedhutu jira kama kanaaf ka gaafas maaltu ati godha warra galuu jiruu fi ka gaafas gale. I think Einstein na fakkaate waan wal fakkaatu irra deebi'anii tolchanii bu'aa addaa eeguun maraatuudhaan barsan yaalii goone hin taane. Ammallee wal dhibbee ijoollee jidduu jiruun sababa adda addaatiin ijoolleen galaa jirti. Gaariidha kun. Ani kun barreessetti ijoolleen amma galan kun dura wal lolaniiti. Murnoota adda ba'an. Murnoota adda ba'anii Oromiyaa keessatti lola godhanii nama keenyas rakkisuurra ofiifillee dhiiga ol dhiisuurra galuun isaanii waan gaarii jeetiin amana. Garuu rakkoo Oromiyaa keessa lola Oromiyaa keessaa kanaaf furmaata ta'uu hin danda'u. Rakkoo kana kan uume wal dhibdee adda bilisummaa Oromootii fi OPDO yookiin OPP jedhan jidduutti uumame tokko. Lammaffaa murtii Abiy Ahmad abbaa irree ta'uudhaaf jecha dirree siyaasaa biyyattii dhiphisetu kanatti nu fidee jechuudha. Kanaaf dirree siyaasaa bal'isuu marii araaraa wal amantaa humnoota siyaasaa jidduutti. Abbaa OPDO jidduu qofa miti. Murnoota Amaaraa wajjinis, murnoota Tigraay wajjinis rakkoolee siyaasaa mariidhaan political bargain godhanii yoo kan furiin taate kaarra bosona jiru yoo gale borummoo kala dachaadhaan galaa jechuudha. Remember Abbaa kana hoogganaa ture Daawud Ibsaatii fi Abdii Raggaasaati. Daawud Ibsaa siyaasaa hooggana. Abdii Raggaasaa ajajaa waraanaa ture. Isaan Finfinnee galan. Warri shakkite ijoolleen hammi tokko bosona galte jechuudha. Har'a osoo marroonuu galee Oromiyaa keessatti nageenyi bu'uu hin danda'u hamma wal dhibdeen siyaasaa bosona nama galchituun adda furmaatan argatanitti. Jawar wal dhibdeen siyaasaa kun ni dhiifama ammayyuu akkamiin furamuu danda'a fakkeenyaaf gaaf biyya galtanii waan ijaartanii turtanii baqaan isaa gaaddis hooggansa Oromoo jettanii ijaartan paartilee bulchurraa paartilee mormituurraa jaarrolee ijaartanii walitti fiddan kaayyoon isaa maal ture maafi baay'ee fi galmaan ga'uu dadhabe kaayyoo baay'eef maaf galmaan ga'uu dadhabe. Maaltu jedhan fakkaate akka nuti yaada turree fi akka itti abiifaa yaada turan gargar ture. Nuyi sirni abbaa irree EPRDF dadhabee kuufee qabsoo uummataatiin kuufee warri jijjiirama hoogganee gara fuulduraa dhufes nu warri jijjiirama finnes amma booda walii tumsine wal hubanne walii obsine biyya gara dimokiraasii ceesa hawwii jedhu qabna turre hawwii saniin deemaa turre. Isaan garuu karoora biraa qabaachaa turan. Ifa ture jalqabuma warraa jechuudha mormaan ture kobeetu. Adadaan isaan irree abbaa irrummaa cimsachaa deeman. Nummoo yaalii irree isaanii san hamma tokko dhiibbaa irra goonee daandii baaburaa gara dimokiraasii geessuurraa akka hin baaneef shaakalaa turre jechuudha. Deemnee ka yaalle sunis wanni hin ta'iniif maali nu gaman harkifne isaan gaman harkisanii gaaddisnillee bifasaniin laamsha'uu danda'e. Kanaaf rakkoon kana ture. Asirratti xiyyeeffatamaa waa dabaluudhaa fi warri mootummaa maal jedhu akkuma nuti dhufnee aangoo qabanneeni mormiin mataan isaa ta'u gargaarsa biraatiin isaa ta'u paartiilee mormituu waggoota dheeraa falmaa waan turee fi amma carraan keenya aangoo nuti dabarsituu qabdu jedhanii aangoo irratti hodhabneedha. Kanatti paartiilee mormituu irra deddeebiidhaan qeequ. Maal deebiin kee? Aangoo nuti bee wayyaan irraa fuudhee harka isaan kaa'e. Osoo barbaanne aangoo maal argatu? Dhugaa yoo dubbannu taate jiru Daawud jira Leencoo jira yoo barbaade Abiy waggaa 10 haa bulchu. Garuu tokko gaafiin uummataa akka deebi'u. Lammaffaa sirna demokraatawaa sabaaf sablammoota biyya sanii haqa isaanii bifa walqixxummaadhaan kabachiisuu danda'u. Fiduu qaba. Yaaliin hanga ammaatti murnoota adda addaatiin aangoo irra qabataniin sirna abbaa irree tursiisuudhaan yaalame biyyattii laaffisa. Hariiroo hawaasa biyyattii sanii addaan fageessa. Jeeqaa waan deemeef bara amma aangoon Oromoo harka seenee jedhamu kanatti a better model, a better vision biyya saniif qabaachuu qabna yaada jedhuun jechuudha. Warra gaafsa isaan gargaaree dhiisi warri isaan irraa shakkii qabaachaa ture. Daawud Faanis ta'e warri biraatis aangoo isaanii hin barbaanne soba kun. Yeroo sanitti aangoo mootummaa kanaa osoo barbaadame hin argatan jechuudha. The principal natu murteesse hunda isaanii caala. It was me. OPDO'n keessaa humni jijjiiramaa aangoo qabachuu qabaa jennee kitaaba keessatti hin agartan. Warra TPLF wajjin negotiate goone ugee bittu sam. Hin turre bara isaan hin sobu warri garaagarummaa qabna hogganoota Oromoo bifa adda addaa wajjin jiran. Kanarratti garuu namni yeroo sanitti aangoo nuu kennaa jedheen hin jiru. Bakki wal dhibdeen dhufe maali kallattii gara fuulduraa irratti isaan sirna abbaa irree ijaaruu barbaadan humnoonni biraa garuu lakki sirni abbaa irree hanga ammaa
murnoota TPLFnis murnoota Dargiinis murnoota Haile Sillaaseenis yaalame biyyatti ni miidha malee hin fayyadne. Kanaaf gara dimokiraasii ceenaadha. Garaagarummaan guddaan kanarraa dhufe. Amma haala majiruun tarii paartiileen mormituu siyaasaa turan ibsa baasu malee sochiidhuma irrayyuu hin jiranii jedhanii qeequ. Ati akka hoogganaa paartii mormituutti maadha deebiin kee tarii isumaan wal qabsiistee immoo ministeerri muummee Abiy gara aangootti yeroo dhufanii maltii paartii dimokiraasiin akka babal'atu akka utubamu deddeebiidhaan dubbataa turanii sun booda keessa akka ta'an jirre argaati jirra. Garuu akka paartii mormituutti eessa jirtu sun sochiin keessan maalirra jira? Paartii mormituu akkan sochoo EPRDF duraa akkan sochoo ni danqa ture. Kuni garuu mootummaa duriyootaati. Sochii mootummaa shiftootaati duriyyoota qofa miti. Fakkeenyaaf kaafaawwan wajjira qabu ture naqabteerra. Hoogganaa achi ibsan fuudhanii achi buutee isaa dhabamsiisan. Warri abaa'oo guutummattuu wajjira isaanii hin qaban. Kanaaf sirna akkasiisan keessatti sochii paartiitiin godhe jechuun lubbuu namaatiin taphachuudha. Kanaaf kaafaawwan gaafa kaafaawwan ta'e yoo fudhatte caasaa cimaa qaba lafa jalaan ifatti waajjira banee akka sochoosuu kan taate lubbuu ilma namaati irratti murteessuudha. Kun warra battee ajjeesedha. How can somebody kill battee? Nama sirna battee ajjeesee irra biratti ammayyuudhaan dhaqiitii ambootti waajjira baniiti kaafaa bakka bu'u jechuun guyyaa adii du'a sirratti muree ilmaan kee immoo yataamaa gochuudha. Kanaaf kan sochiin paartii hin jirre malee paartiileen jajjaboon jiru. Ammallee jiru caasaas qabu. Caasaa san garuu lafa jala hojjenna malee ifatti baafnee yoo hojjennu taate ilma namaa fichisiisuudha. Kan gama dimokiraasii malti paartii jettee Abiy Ahmed dhiiga isaa keessa wanni dimokiraasii jedhu hin jiru. This was very clear to me gaafa inni Ameerikaa dhufee waliin haasofne. Maal haasoftan yeroo tarii? Yeroo TPLF negotiate godhaa ture yeroo sanitti. Maqaan isaa waggaa dhufu nama amansiisuudhaaf gara Ameerikaa dhufee ture. Bilbilaan waggaa haasofnu I think on the second phone call sirna mootii ijaaruu malee sirna dimokiraasii ijaaruudhaaf hawwis karooras fedhiis akka hin qabne naa ifa ture jechuudha. Yoo yaadattan wanni mormaa ture kanarraa ergan biyya dhaqee immoo itti dhiyaadhee baay'ee yaale. Namni Abiy sirna dimokiraasiidhaaf fedhii qaba jedhu yoo jiraate nama sa'aatii akkasii wajjin haasa'in qofa jechuudha. Kan ammoo jahan dabre kanatti qabatamaa waan agarreedha. Akkuma jecha Jewar kitaaba keessatti walgahii kan keetiif kaabii bal'inaan ibsita gaafa inni Ameerikaa dhufe wantoota keessa ibsitu namni achiin akka hoogganaa Prime Minister biyyattii ta'uu isan feetan akka warra gaafa sochii sun geggeessetti Lammaa Magarsaa yaaddanii Abiyyiin ammoo gaafas akka Chief of Staff ta'utti jetteen atin sunitti rakkoo sanii ta'e sunitti relationshipiin keessa akka hin hojjenne yookiin haaloo si ba'uuf fakkeenya hidhamti fa'aa jettee yaadda? Garaagarummaan keenya fundamentally Oromiyaa fi Itoophiyaa ani uumuu barbaadu akka uumamtu barbaaduu fi Abiy uumuu barbaadu garagara. Ani Itoophiyaa fi Oromiyaa uummattoonni isii keessa jiran haqi isaanii eegamee wal marii negotiation hoogganoota isaanii gidduutti godhamuun sirni dimokiraatawaa sabdaneessaa itti ijaaramu uumuuf hin qabsaa ijoollummaa kiyyarraa kaasee. Abiy immoo abjuu haadha isaatirraa kaasee mootii Itoophiyaa ta'uu mootii qorkee sirna abbaa irree ka gubbarraa inni gattaa'ee hamma qabaleetitti namni isa faarsaa isaan dhaatataa jiraatu ijaaruu barbaada. That was very clear to me from day zero. Yeroo sana namoota hundatti ibsaan ture. Including maatiin kiyyaa'u boleetiin xiyyeeta akka amma egaa namni hedduu mirgaa inni gara aangootti dhufusanii qeequu itti fufnaa aboon irraa callisii nu amma Oromoon aangoo nuu qabatee jira. Mee kanumallee rahaa ittiin goona ittiin gammanna dhiisiidhaan jechaa ture. It was very clear. Garaagarummaan keenya kanarraa ka'eeti kan dhufu. Hidhamuunis ta'e wal diddaan hunduu kan dhufu fundamental world view. Society nuti uumuu barbaannu garaagarummaa waan qabuuf. Tarii amma gaaffii duratti kaasee irratti waa'ee ministeera muummee waa dubbatteetta. Erga biyyatti galtee booda immoo mootummaa kana kursii jalatti eeguu qabna bilisoomne irras jechaas turte. Tarii sama duratti jettee hojii waliin faallessu. Maaltu teessitti fakkaate? Kophaan ta'e yeroo mormu san uummanni mormitoonni manguddoonni dhufanii waajjiratti nuu ta'eera wayyaanummaan adeemtu malee Oromoo haa ta'u malee abbaan fedhe hanguu qabatu na cinqan. Ofii shakkii beektaa? Inni naaftee ofii fangoo barbaadde ofii akkuma dhiiroo yoo sirba mammaasa Oromoo tokko jira beektaa? Umarii sirba na fakkaate 11 ta'anii wajjin manaa bayanii 10 garana godhee tokko gana godhee eenyuun maraateen isaan beekamu. Ofii shakkii I said maybe I'm wrong.
maybe waan hin agarree gurbaa kanarratti uummanni argaa jira. So let me give it. Jiru warri amma kana waliin haasofnee murteessine. Let me give it a try. Akkasii okay. Yoo adattan gaafa inni aangoo qabate boolesii aangoo qabattee mi'aayee wanta dabarte amma dandeenyu walaa gargaaru. I decided okay gufuu ta'uu hin danda'u. Waan hin beeku hojjennoon kiyya kun jiru ta'e hamma danda'een haa tumsu yaada jechuun biyya gale waggaa tokko oliif day and night gargaaraan ture karaa deebisuudhaaf hammama yaalaa deebiin garuu milkaa'uu hin dandeenye. Kanaaf narra akka gaafas I have to try something saniif inni jedhe. Asilitti dabarsuu kun dura akkanuma siyaasa tokkotti Itoophiyaa bulchuuf yaada qabdaa? Yoo jara kanarra hafte dhugaan siin jaa. Maal jechuu? Anaalojii makiinaan jiru tokko jira beektaa? Akka jarri kun amma itti deemuun yoo rabbi nu gargaare malee biyyi tuni biyya turtuu biyya hiddisii gaffagaattuu taate beektaa uummanni biyya sanii garaan si nyaata. Uummata miskiina beektaa uummata fayyaales wallahi uummata nagayaati beektaa. Biyya kanatti agartanii waggaa taaksiin parsantii 2 waggaatti dabalamu akkatti biyya raasan. 42% gaaza irratti saantiimii 10 waggaa dabalame. Uummanni isaanii yeroo ammaa kana taaksii parsantii 300 hanga 1,000tti dabalanii milishaan miila bitaatiin isa dhiitaa uummanni kuni biyyi irratti hin diigamanii hamtuun kana caalaa natti hin dhufin yaada jiru irraa ka'eeti nagayaan bula jechuudha. Uummanni sun garaa nama nyaata. Kanaaf hamma danda'een biyyi tuni sirna kanarraa akka haftu. We need to have a country. We need to save our country. Missioning generation kana is to save Ethiopia from Abiy Ahmed. Maaliif akkaataa jarri kun keessattuu Abiyyi fi murni isa wajjin deeman ittiin deemaa jiranii we might not have a country eega isaan deeman booda. Laali warri TPLF fi warri Malasillee hamtu turan. I fought them. I know them very closely. Nan beeka jarsanis. Jarri suni hin kijibanii yoo kijiban garuu kijiba si amansiisuuf kijiban malee hin amanan. Jarri kuni kijiba si kijiban san ifiifillee amanan. Jala madura biyyan ture. Argeen ture qondaalota gurguddoo. What's very scary wanni nama sodaachisu waa biyya sanii amma fagoo kana seettanii sun gaazexeessota waan biyya sanii waan agamu hubattan baay'ee jira. Waa'ee diinagdee waggaatti kaafte akka waan dammaaf aanan mana hunda keessa yaa'aa jiru. Qananiin biyya hunda ol ga'ee maal rakkoon diinagdee ati haasaa jirtu. Ilmi namaa garuu Finfinnee magaalaa jidduutti waan nyaatu hin qabu. Gaafan dhaqee jaarsaa jaartiin tokko arge. Jaarsi doktora waggaa 15 hojjeteera. Jaartiin narsiidha waggaa 10 hojjetteerti. Remember the highest earning professionals. Ijoollee fi waan ittiin barsiisan ufiifummoo waan ittiin even ijoolleedhaaf nyaata gahaa ittiin keessa rakkataa jira jechuudha. Rakkoo akkasiisan keessatti akka waan qananiin jirutti deemaa jiran jechuudha. Naannoon Amaaraa practically harka mootummaan jiru. Oromiyaan practically harka mootummaan jiru. Haala kana keessatti qondaalonni mootummaa waggaa agartu akka waan tokko rakkoon biyya san hin jirretti haasa'u jechuudha. This willful ignorance is extremely scary. Ai dhagaan qondaalota mootummaa biyyoota adda wajjin nan hojjedhan arga. Observing godha abbootii irreetii hamma dimokiraasii social dimokiraatota Iskaandeebiyaa jiranitti. Garuu murna akka jara kana ka ofoon laale saamicha qofa malee ifiif saamuun alatti biiti harkatti dhumte. Biiti harkatti dhumte Finfinneetti galte. The state has shrunk. State capacity mootummaa tokko sirna mootummaa tokko kan meejor godhamu lafa biyya san keessa jirtu keessa hammam takka to'ata. Humna mootummaa alatti humni biraa hidhatee socho'u jiraachuu hanqisuudha. With all the measurement the state is shrinking. Finfinneef naannoo isii qofarratti ta'uun ifa irra dhaabanii calaqqisiisaa oolan tana alatti harka isaaniitti baateerti biitti. Garuu harka kennaa bahaa jirti jedhanii muddamanii waa sirreessuudhaaf osoo deemanii beektaa yeroo kanitaafi akka waan tokkoon uumamnetti akka biyyi sun qananii keessa jirtutti hamma bahaa dhihatti biyyatti nagaa qabdutti haasayan jechuudha. Kuni baay'ee nama sodaachisa. Kanaaf hamma danda'ametti wal gargaaranii jara kanarra dhiibbaa godhanii karaarratti akka deebi'an yaalu yoo kan danda'amne taate immoo biyyi tun biyya tana qabatanii qilee dhaquun jara kanaan oolamu. Biyya tana qabatanii qilee akka hin dhayne nu hunda fuudhanii qilee akka hin dhayne waan danda'ame hunda godhuu barbaachisa jechuudha. Imana obbo Jewar mootummaa dhiyees kana isaanillee gaafannee deebii isaanii isaniif dhiyeessina. Ammoo ammaatti waan ati akkuma sirnoota kaanii mootummaa kallee ofirraa
mancaasuun qabsoon ofirra mancaasuun barbaachisaa jetti. Asiin dura qabsoo Oromoo geggeessanii turtan qabsoo qeerroo yookiin Oromoo protest yookiin mormii Oromoo geggeessanii turtan achiin mootummaa nam jiru aangootti dhufe. Kan aangoo irra kaasuu fi sochiin akkasii in hojjetti jettee yaadda? Sochiin uummata sirna kamiifuu hin ta'a. Uumama muuxannoo itti qabnan Oromoon beeke. Beektaa of dagatanii. Akkani dhaabeen qondaaltu argaan ture. Seenaa faasitti immoo barbaadan deebi'anii akka itti qabsaa'anii wayyaanee ofirraa kaasan. Warra wayyaaneen qe'ee keessaa guurtee ergachaa aangoo tursiiftetu qabsoo ummataatiin, qabsoo qonnaan bulaatiin, qabsoo barataatiin aangoo irratti ol ba'ee arga deebi'ee uummata irratti qoosuu barbaada. Sirna kamiyyuu ani sirna mancaasuutti namanu jecha jetteef. I believe in reform. I don't believe in revolution. Revolution jechuun warraaqsa jechuun sirna tokko hundeen buqqaasanii haara irra dhaabudha. That's distractive biyya tokkoof. Saniifin sirni EPRDF sirni wayyaanee guututti akka diigamurra dhiibbaa godhamuun dirqisiifamee gara karaa jijjiiramatti akka seenuuf ka jedhu tarsiimuu fudhannee jechuudha. Ammas taanaan sirna mancaasuu waan jedhutu namanu. Sirna abbaa irree jalatti immoo gateettii ofirra kaayanii jilbifachuutti si namanu jechuudha. Kanaaf hamma danda'ametti beekna kana immoo qaroo muuxannoo itti qabna. Arra dhiisi kaleessa gaafa muuxannoo guddaa hin qabne qabsoon nagayaa hin hojjetu yoo yaadattan mootummaan maal jedhan mootummaan simbiraa miti dhagaan hin bu'u yeroo yaa'u turanittis dunuunfannetti deemne dhaloonni nu duubaan dhufe immoo nu jaalaa qarmaadha. Nu jaalaa qarmaa nu caalaa bilchaataadha. Wanni nama jechaa jiru maali? Kuni waamicha mootummaadhaaf. Karaan amma deemaa jiran kun Itoophiyaas kasaarsa, isaanis kasaarsa. Salphinaaf kaanii Oromoo immoo salphinatti fidaa jiran. Oromootti diina baay'isaa jiran. Saamichi, tuffiin, diigumsi isaan biyya irratti geessaa jiran kun Oromoo bitaa mirgaan diinatti baay'isaa jira. Oromoon diina baay'ifachuudhaaf hin qabsoofne. Oromoon sirna gita bittoota kaleessaa kan irratti qabsaa'eef Amaara keessaa waan bayaniif, Tigree keessaa waan bayaniif osoo hin ta'in miidhaan narra gahuu narraa dhaabatee saba hundaa wajjin walqixa ta'ee qabsaa'uu jiraachuun barbaada. Sirna dimokiraatawaa, sirna federaalawaa kan hanqee kiyyatti ittiin bulchu, kakuunis qe'ee ofiitti ittiin bulchu, sadarkaa federaalatti immoo wal kabanyee, wal jaalannee waliin bullu ijaarrachuun barbaada. Har'a maqaa Oromoo dahataniit keessattuu deenjariin amma deemaa jiru. Oromootti fayyadamti. Kan irraa kaan si gaafachuu barbaade mootummaan kun kan jedhamu mootummaa Oromoo jedhan. Namni hedduun akkasiin jedhee yaama warri biyya keessaa fi warri biyyoolaaleen mootummaan Itoophiyaan bulchuu jiru mootummaa Oromoo jedhan. Mootummaa Oromoo jechuun kun uummata Oromoof bu'aa yookiin miidhaa qaba. Wanni hin haalamne jarri aangoo irra jiru Abiy irraa kaasee Oromoodha. San qofa osoo hin ta'in qabsoo Oromootiin aangoo irra bayan. Kanaaf Oromii alagaan ka biyya keessaas ka fagoos hoo laalu warra Oromoon aangoo irra baase jarri kun Oromoodha. Jee mootummaa Oromoo jee ilaaluunsaa waan nu ajaa'ibu qabu miti. Garuu sirni tokko mootummaa Oromoo yookiin immoo mootummaa saba kanaa kan jedhamuu danda'u yoo uummanni sun naa ta'a jedhee filatee aangoo irra baasee jechuudha. Kanaafuu mootummaa murna Oromootiin jedhanan. Mootummaa Abiy, mootummaa murna Oromootiin mootummaa Abiy jettee yoo keesseen alatti mootummaa Oromoo jettu. Garuu hubannaan sabni biraa godhu kun humna lama jira mootummaa Oromoo kana ka'uuf. Tokko warra Oromoo amalee cabsuu barbaadan, Oromoo qaanyessuu barbaadan, warra Oromoo mataa qabsiisuu barbaadan ture, warra taranyaa hidhee deemuu barbaadu. Kun warra murnaati. Hojii hojjetan kana yoo ilaalte amma haasaa Oromoo waggaa walitti qaban haasayan. Akka waan Oromoo fayyadanitti, akka waan Oromoon faayidaa addaa qabutti dhiyeessu oromummaa mootummaa kun. Kuni Oromoodhaaf rakkoo guddaa uumuu danda'a. Maaliif xuriin sirnichaa saba irratti dhufuu danda'a jechuudha. Kanaaf uummanni keenya of eeggannoo guddaadhaan itti deemuu danda'uu qaba. Uummanni keenya dirqama guddaa qaba jechuudha. Laal kaleessa gateettii Oromootiin aangootti bayan. Egaa aangootti bayatan booda humnoota Amaaraa maqaa Itoophiyaatiin faarsaa sobaa uf jala diriirsanitti humnoota siyaasaa Oromootii fi humnoota siyaasaa Tigraay rukutan. Amma immoo waggaa humnoota Tigraay wajjin nagaa buusanii humnoota Amaaraatiin wal lolan Oromoo jalatti dahatanitti maqaa Oromootiin of dhoksaa of haguuganii Amaaraa cabsuu barbaadan. Humnoota siyaasaa Amaaraa wajjin garaagarummaa yeroo dheeraa qabna. Mootonni isaan keessaa bayan miidhaa guddaa saba keenya irraan gahan. Nuyi garuu Amaara irraa haaloo bahuu irraa hajaan qabna. Nuti Amaara wajjin daangaa bal'aa waliin qabna.
hariiroo yeroo dheeraa waliin qabna. Garaagarummaa qabnu falmiidhaan furanna. Garuu sirna abbaa irree tokko bira dhaabannee Amaara cabsu, Tigree cabsu waan jedhu hin qabnu jechuudha. Itoophiyaan Oromoo kaleessa maal jechaa turre? Itoophiyaan Oromoodhaaf hin taane namuuf hin taatu jechaa turre gaafa qabsoofne. Har'a immoo Itoophiyaan Amaaraan taate hin taane Oromoodhaaf hin taatu. Itoophiyaan Tigreedhaaf hin taane Oromoodhaaf hin taatu. Itoophiyaan Oromoodhaaf taatu ka isaafis nagaa kennitu. Ka haqa isaa eeyyitu. Ka Amaaraafis haqa isaa eeyyitu. Amaaraafis nagaa eeysiftu. Takkan Tigreefis taatu kan Somaaleefis taatutu barbaanna nuti. Nuti maqaa keenyaan maqaa Oromootiin abbaan fedhe ol ba'ee saba biraa akka cunqursu barbaadu. Maaliifi nutu akkas ta'aa ture kaleessa. Kalee murni Amaara keessaa ba'e Amaara keessa dahatee maqaa Itoophiyaatiin uummata keenya cafaqaa ture. Waggoota 27 murni Tigraay keessaa ba'e maqaa Tigraayin saba keenya cafaqaa ture. Har'a immoo madaan nurra gahe maddaa saba biraatti irra gahuun hin hayyamnu jechuudha. Kan dura dhaabachuu qabnu. Maaliifi kana yoo callifne rakkoo uummata Tigraay irra gahe hubachuun barbaachisaadha. Boru gaafa sirni kun kufu waliin akkan kufne. Garee Alawaayitii jedhamu jira Siiriyaa keessa. Waggaa 50 wayiif maatiin Alasad isaaniin of marsee maqaa isaaniitiin uummata saba bal'aa biyyattii cunqursaa ture. Har'a yeroo isaan kufan uummanni sun rakkina hamaaf saaxilame jechuudha. Kanaaf Oromoon sirni kun gaafa kufu maqaa isaa nyaatee akkan kufne of eeggannoo guddaa godhuu qaba jechuudha. Amma filannoo biyyaalessaa waggaa dhufu taasifama jedhamee eegama. Ni hirmaatta akka paartiitti jechuu kiyya. Achiin waa gahu. Ilma keenya jedhee haa gahu filannoo kana dura irratti paartiin ati keessa miseensa turte boykoot godhee kun hin hirmaanne tarii filannoo ta'an irratti amma ilaalcha siyaasaa baay'ee dhiyeessaa jirta. Erga mana hidhaatii baatee booda immoo tasgabbooftee gidduu dhaabattee dubbataa turte. Egaa dhiyootti immoo mootummaa baay'ee qeeqaa jirta. Akka kana dura yeroo aktiivizummaa yookiin immoo ala teessee mootummaa qeeqaa turte sana fakkaata ilaalchi kee gaafa ilaalee jedhu tarii filannoo dhufu irratti hirmaachuun kee hagam mirkana yaada akkasii qabda. Kun siin jee achiin nu hanga maaliif siin jee si fakkaate. Haala qabataa amma Itoophiyaa keessa jiruun filannoo godhuu hin danda'amu. Dachiin biyyattii parsantii 70 ol harka to'annaa mootummaa jala hin jiru jechuudha. Filannoo gaggeessuu hin danda'u. Xaa'oo bara mootummaan fidee riphee lolaa uummata araabsaa. Torban dabre kan naannoo Amaaraa keessa konkolaataan takka socho'an turre. You cannot have an election where the state does not have a control over the physical space. Waan kana bar wani amma sitti mukana I was telling them goota lamaan dabre kana haa callisu malee miidiyaarra qondaalota kan waraanaas kan siviilis you are losing it biyyittii isin harkatti shunquyxee harka ganaa keessanitti. Abiy Ahmed Shimallisi Adaanechii fi namichi Amaaraa suni they are co-mayors of Addis Ababa. Addis Ababa qofa waliin bulchan Finfinnee qofa waliin bulchaa jiran beeki. The rest of the country is not in their control. Haala akkasii keessatti waa'ee filannoo dubbachuun rakkisaadha. Maaliif filannoon tokko legitimacy qabaachuu kan danda'u yoo xiqqaate constituency bakka namni irraa filamu 2/3 keessatti filannoon gaggeeffamuu danda'a. Danda'uu qaba jechuudha. Haala ammaatiin parsantii 30 keessattuu filannoo gaggeessuu hin danda'amu. Oromiyaa fi Amaara keessatti particularly increasingly South keessattis jechuudha. Kanaaf priority Itoophiyaa ammatti filannoo miti. Ana waa'ee filannoo kaasaa ture waa'ee dimokiraasii waa'ee kan advocate godhaa ture ana miti. Maal jedha Oromoo gama maaku mataa jirutti sabbata maran. Yookiin immoo maal jettan warri Booranaa ka maran kan ruufa maranii. Ruufa maran. Yoo mataan hin jirre ruufa maran. Itoophiyaa mootummaan harka hin qabne keessatti filannoo gaggeessuun hin danda'amu. So first thing first we need to restore peace. Akkamii fiduu danda'u keessumaa fakkeenyaaf naannoo Oromiyaa keessa walitti bu'iinsi jira waggaa 5 deemaa jira erga mootummaan humnoota federaalaallee bobbaasee waggaa 6 ta'eera naannoo Amaaraa keessas immoo erga waraanni Tigraay keessa dhumee booda deebi'ee hammaateera. Rakkoowwan walitti bu'iinsawwan naannolee lamaan keessa jiran keessaa kamtu furuuf cimaadha akkaminis immoo furamuu danda'a walitti bu'iinsawwan Itoophiyaa keessa jiran kun wantoonni ijoo hojjetamuu qaban maal akka nama siyaasa tokkotti tokko 2-3 wanni itti tarreessuu dandeessu. Furuudhaaf fedhiin jiraannan furuudhaaf laafaadha. Akkamiin? Biyyi sun carraa guddaa qabdi. Tokkoffaa namni lola ifatee jira. Maaliif lola ifatee si fakkaate? Itoophiyaan lola keessa turteerti erguma uumamte irraa kaasee. Bara Haile Sillaasee lolli ture, bara Dargii lolli ture, bara IPRDF haamul xiqqaatu malee lolli ture. Lolli hagammaa godhamaa ture qarqara irratti. Ogaden keessatti, gammoojjii Baalee fi Harargee keessatti, Eertiraa keessatti. Lolli waggaa 6 dabree kun immoo handhuura biyyattiitti godhamaa jira. Oromiyaa keessatti Shawaadha. Arsiidha. Amma lolli guddaan qarqara Wallaggaa hin jiru. Waraanni guddaan kan jiru
godinoota Shawaa keessa, godinoota Arsii keessa, Gujii fi Baalee. Jiddu galeessa. Amaara keessa lolleessa kan godhamaa jiru. Dur Amaarri PRP keessa Qaaraa garas gara daangaa Sudaanii lolaa ture. Tigraay soo taate qarqara ture. Amma lolli Amaara keessa godhamaa jira. Jiddu gala Gondar, jiddu gala Goojjam, Shawaa kaabaa keessatti godhamaa jira jechuudha. Lafa naannoon kun maali? Lafa oomishaan beekamu uummanni bal'aan keessa jiru jechuudha. Kanaaf durii gaafa lolli qarqara godhamu uummattoonni Itoophiyaa jiddu galeessa jiran darbee ilmaan erganii sinqiin ergan. Amma garuu lolli qe'ee isaanii irratti godhamaa jira jechuudha. Kun uummata baay'ee nuffisiisee jira. Uummanni Itoophiyaa kan Oromiyaa keessa jirus, kan Amaara keessa jiru, kan Tigraay keessa jirus lola ifatee jira jechuudha. Akka kaleessatti naa cabsi. Uummanni Itoophiyaa keessatti maraatu saayikoosisii ture from 2019 to 2022. Amma sun fayye namni amma araara barbaada uummanni akka uummataatti. Lammaffaa riphee loltoonnis bifa yaadan saniin deemuu akka hin dandeenye hubatanii jiran. Kabiraa hawaasni addunyaa biyyoonni ollaa keenyas ture ta'e kan fagoo jiran biiti tun addaan faca'uu heddii jedhanii sodaa guddaa keessa hin jiran waan jiraniif bifa danda'ame hundaan tumsa nuu gochuudhaaf araarri akka dhufu tumsa nuu gochuudhaaf qophiidha. An kana waanin kallattiidhaan beekuuf dubbachuu hin danda'a jechuudha. Kanaaf biyya keessatti there is a peace market uummata jidduu. Biyya alaatti deeggarsa cimaa argachuu dandeenya araara fiduudhaaf. Maaliif biitti Itoophiyaa jedhamtu kun akka facaatu kan barbaadu hin jiru. Ollaadhaa Keeniyaan hin barbaaddu, ollaadhaa kuun hin barbaadan naannoo kanatti Sudaan jigdeetti, Somaaliyaa rakkoo qabdi, Itoophiyaan naannoon kun hundi hin diigamaa jechuudha. Saba kanaaf biyyoonni ollaattis nageenya akka dhufu barbaadan. Even biyyoonni Arabaa kassafaman kun yeroo baay'ee lola gargaaran. Haa ta'u malee wanni isaan Itoophiyaa irraa qaban food production nyaata. Yoo biyya tasgabbooftee qonni kan qotamuu danda'u. Kanaaf biyyoonni Arabaatis yoo taate biyyoonni bahaa dhihaatis yoo kan taatu taate nagaa akka finnu barbaadan. Nagaa kan hin barbaanne mootummaadha. Kan ammoo waan isaanii mormuuf miti. Waan inni itti dhiyaate irraa dhaga'e. Practically hojii isaan hojjetan guyyaa guyyaan waan hordofeef. Maaliif? Asirratti tarii waraana dhafedhu moo wallaalummaatu kanatti oofe akka ilaalcha keetti? Beektaa aangoon maal si godha si fakkaate? Aangoon of tuulummaas duuma. Maaliif keessattuu sirna abbaa irree uumuu gaa barbaaddu warra xiqqoo si xiqqoo dura warra si mormu ariita. Sanbooda warra gorsa atiin jaalanne si kennu ofirraa ariita. Sanbooda warra maqaa keetiin hadiraa dho'uuf of marsita. Kanaafi information ati argattus kanuma si doongorsiisu kanuma si gowwoomsu qofa jechuudha. So maal ufa of tuulummaas duuma. Of tuulummaan immoo of wallaaluu fida jechuudha. Ijoolleen teenya aangoo irra jirtu tuni of tuulummaa keessa dabartee of wallaaltee jirti. Biitti harkatti facaatee dhumtee jirti. Garuu isaan waggaa walgaan hunda kabajamoo muummicha halaqa jechuun alatti waggaan bira dhufan amma I'm sick of them amma ministeerota isaanii kana waggaan bira dhufanii namatan waggaa isa bira dhaqan kabajamoo muummicha jedhaniin odoo kana godhan biyya harka isaaniitti deemteetti maaliif nagaan barbaanne gaafa dura dubbiin abaa'oo ture eegaltu ijoolleen tun nama 200 geessu maal naan jedhan sitti fakkaate maaluma waa'ee abaa'oo kana cinqamtaati mallasuu bari maqaa abaa'oo sila Oromoo mormiin dhiisu mormiin aadaa isaa ta'eera ammallee jedhanii bar mormiin Oromoodhaaf aadaa ta'eera jarri kuni Oromoon tuni silaa nuyi mormuun ooltu mallas beek maqaa abaa'ootiin fayyadameeti abaa'oo Oromoo nama rakkiftuu hunda kabalee hidhatti nagaa aangoorra ture nulleen silaa Oromoon nu mormuun dhiiftu maqaa maal isaan ka yaadanii marroon gidaamii ture jedhanii yaadan. They did not understand the transformative impact of the 2018 change. Jijjiirama statein aangoon north irraa south shift godhuun seismic shift san hubachuu hin dandeenye. Structural change dhufaa biyya sanitti akkasuma addunyaa irratti waan jijjiiramaa deemaa jiru kana hubanne beektee gaafsan. Amma maali? Amma waan baay'ee balleessanii jiran. Araaratti deemnee kan jennu taate nu harkaa diigamtu waan jedhu sodaatan aangoo dhabnaa inni rakkanna waan jedhan kan san keessee sodaarraa kan ka'e gara dhaabuu deemaa jiran. Garuu namni asadirraa barachuu danda'udha qaba. Baay'ee bareeda. Dhaggeeffattoota keenya egaa tamsaasa kallattii BBC Afaan Oromoo irratti jirra. Keessumaan keenya nama siyaasaa Jewar Mohammed qeeqa akkasumas himannaa garaa garaa mootummaa irratti dhiyeessaa jira Jewar Mohammed. Namoota siyaasaa paartii biyya bulchuu yookiin mootummaa Itoophiyaa keessa jiran yoo dubbachuu barbaadan balballi keenya banaadha.
as dhiyaatanii yaada isaanii biraan ga'uu danda'u isaan keessummeessuuf qophiidha. Gaaffii nutti ce'uu dandeenya. Achirratti qondaalli mootummaa fedhe dhufee na wajjin haasa'u mormuu barbaannan I'm ready. Asitti isin duratti anytime abbaan fedhe dhufee factually waan an jedhu kun sirrii miti. Diinagdeen Itoophiyaa kufaan jiru. Waraanni biyyattii akka reermaatti nyaatee gombisaan jiru. I am desperately trying to save my people. Ummanni kiyya sirni kun ummata kiyya qabatee qilee kan dha'ineef inni yaalaa jira. Diinummaan qabu jibbarraan qabu. Abbaan fedhe dhufnaan sibira taa'ee waliin haasa'uudhaan qophiidha. Baay'ee bareeda. Kaanini isanii guddum calliftan warri hayyooti siyaasaa warri baratee warri paartii mormitoota namni hedduun itum quufna fakkaata akka biyyattiin itti bulfamaa jirtu garuu abdiin uummanni qabu amma marii biyyaalessaa kan in harkifatte guddoo turte amma immoo itti fuuftee jirti. Ati akka Jawariitti mariin biyyaalessaa kuniin maal milkeessa jettee yaadde? Rakkannee callifnee bar ijoollee. Hin rakkannee bar. Hin rakkannee. Dhugaan rakkannee beeki. Yoo kufan maqaa kennan kufan. Yoo itti dhiibnee suuta kufaa jiran. Kan namni Oromoo waa beeku kan sirna kan keessa jiru namni xiqqoo qalbii qabu. Ka haalli kun isa yaaddeessine ka hirribeessan kun hin jiru. Ka gammadee carrase hin jiru. I can speak for most of my people. Kuni kan hubachuu barbaachisaadha. Waa'ee marii biyyaalessaa yaani marii biyyaalessaa kuni waan gaafa biyyatti dhufne yaadattanii gaafa road map barbaachisa ce'umsaaf. Abiyenno abii gadi ba'ee Jawar mirkaanee Facebook irra barreessaa isin immoo isa jala hojjan jedhe. No mirkaaneetii miti I studied it. I studied transition. I spent my entire life jiruu kiyyaan irratti qorachaa ture. Gaafsan road map hin barbaachisu anis hin ceesa jedheet biyya qileetti galche. Warri waan marii biyyoolessaa kana 2018 akka dhufu barbaanne 2018 with evidence dokumentii inni itti kennine hin didan. Gaafa eega biitti daddabarte booda 2022 gadi hin ba'an. Okay. Hin turte garuu ammallee taatu bishaan kan jiga jalan boo'anii kanuma fee ol qabanii okay itti adeemnu sirnaan hojjedha. Mariin biyyoolessaa warra mariisisu gaafa filatan irraa kaasee warri mari'atu hedduu wal hubannoodhaan jaarsaa jaartii nu bare yoo wal lolan jaarsa lakkaayatan san irratti walii galanii malee abbammaan fedhe dhufee ka gara tokko jiru qofa dhufee araarsuu hin danda'u. Kanaa ta'u lammaffaa mariin kuni mariin biyyoolessaa yeroo lama ta'a. Tokko lolli akka hin dhufne hanqisuudhaaf. Lama eega lolli dhufe booda araara buusuudhaaf. Yeroo sanitti lolli ho'aan jira. Tigraay wajjin lolli godhamaa jira. Oromiyaa keessatti lolli godhamaa jira. Helaa jarana. Marii biyyoolessaa itti dhayina. Mee dura qawween sagaleen qawwee haa dhaabbatu. Nagaa haa buufnu. San booda mariidhaan biyya tana baraarraa karaatti deebifna jenneen. Kaafaa olis kana jedhe paartileen hundi kana jedhan. Didanii ogguma sana akkuma barbaadan cahanii jaaran. Paartileen gaafsan keessa seenanillee amma keessattuu paartileen gama Amaararraa dhufan ka gaafsan isaa wajjin turanillee amma ololoo gaa'ee galu keessa ganii jiru jechuudha. Amma bari Abiyyumatu daawwitii keessa taa'ee ofii mari'ate yoo ka ta'u taate malee mariin biyyoolessaa jiraachuu hin danda'u. Mariin biyyoolessaa tokko biyya tokko keessa biyya tokkotti nagaa buusuudhaaf biyya tokkotti araara uummanni akka walitti fayyuu fiduudhaaf eegalliinsa adeemsisaa barbaachisaadha. Amma warra akkuma dhaabeen warra komishiinaroota kan hunda yaamee mana kiyyatti nagaafatanii waliin haasofne ammallee hamma torban dabareetti waliin dubbadhaan ture. Mariin biyyoolessaa itti namana biyyaaf gaariidha. Garuu akkaataan itti eegalanii fi akkaataan amma ittiin deeman of sobaa jiranii. Of sobaas biyyas jiigsaa jiranii. Mariin biyyoolessaa amma san qofaa miti. Waa baay'ee balleessan. Dhimmi daangaatii fi eenyummaa akka furamuuf komishinii daangaa fi eenyummaa maqaadhaaf ijaaranii waggaa 3 lafarraa rakkisanii odoo akka hojjetin diigame. Marii araara biyyoolessaa jedhamu tokko ture komishinii araara biyyoolessaa waggaa ture malee ni beekatti bee odoo bu'aan buusin. Komishiniin kun amma jiru kunillee waan takka qofa godhee deema. Sirna jiru sirna pirezidantii godha. Abiyyiin pirezidantii ta'a. Mootii ta'a. Haguma kana very short sighted. This is not Oromo don't deserve this. Ethiopia don't deserve this kind of leadership. Nuti ummata guddaadha bar. Ummata gadaatu fi hin jenna bar. Biyya keenya sabaaf sablammii biyya keenya jiruuf waan gaarii dabarsuu qabna malee soba ummata dabarsine saalfiif salphina ummata keenya dabarsuu hin qabnu jechuudha.
Nama uumat beta yoo isan uumat keessaniif obaatanii Itoophiyaa guutuuf bahuu dandeettan. Garuu amma fakkeenyaaf kitaaba kan keessatti waan ati uumanii tokko rooroo fi cuqursa jala bahuu fi waliin qabsaa'uu barbaachisaa jetti. Garuu amma uummata Oromoo keessatti wal qoodinsi guddaa jira. Uumat keessatti paartiilee siyaasaa keessatti hoggansa keessatti wal qoodinsi akka malee mul'ata. Isan akka uummataatti akka warra Oromoon of duraan laaltutti. Oromoon isantu jijjiir fidaa itti isan laalti mitire isanuu waliin dhageettan walii galuu dadhabdan wal shakkii jira. Akka malee hoggansa Oromoo jidduutti kun maaf uumama? Uummanni Oromoo uummata qoqqoodamaa miti. Gaafa biyya alaa bahu waan akkanaatti ture. Jas hoggan abaaboo jidduutti garaagarummaan waan tureef Oromoon tu waliin galtu waliin taatu noo. Naannoo kanatti uummanni akka Oromoo bilchina siyaasaa qabu. Hubannaa siyaasaa qabu hin jiru. Hin callisa malee. Osoo Oromoon kun tokkummaa qabaachuu baate ka'ee warra taankii baankii harkaa qabu paartii sirna cima Afrikaa keessatti tokkoffaa jedhame ka waggaa 50 bubbeen fedhan sochoosu jedhu waggaa 4 keessa firfirsee jilbiifachiisu ture. Warri Oromoon tokkummaan qabu jedhu warra Oromoon beeyne jechuudha. I know my people. Uummanni Oromoo tokkummaa qaba. Namoonni siyaasaa hoo? Har'a garuu uummanni Oromoo dirqama ofii qofa osoo hin ta'in dirqama sirna kana jijjiiree sirreessee karatti deebisee Itoophiyaaf saboota ishillee baraaruudhaan qaba jechuudha. Hoggansa keessa yoo kan taate hoggansa keessa garaagarummaan lama qofa jira Oromoo keessa. Warra sirna abbaa irree jala hiriirree biyya saamnaa jedhee Oromoo fi Itoophiyaa salphisaa jiruu fi warra sirna san diduu jidduudha garaagarummaan jiru. Bulchiinsa ministeera muummee Abiy bulchiinsa abbaa irree jettee ibsite amma akkasii ilaalchi akkasii. Abbaa irree laamshoftu anokrasii. Anokrasii jechuun sirni abbaa irree tokko cimaa yoo ta'e autokrasii kan jennuuni dikteetarri jira gubbarra hamma gadiititti to'annaa cibaa cunqursee uummata kan bulchu ka olaantummaan sirna sanii jiru kan nageenya gamma dhumaatti jiru mormitoonni caccabanii daaromanii the state olaantummaan total monopoly over means of violence kan qabdu sirna abbaa irree autokrasii jechuun jennaan jechuudha. Anokrasii tana sirna abbaa irree yartuun jedhan maaliifi qaama lafaa biyyattii san keessaa kan to'annoo sirnichaa jiru baay'ee xiqqaadha. Diinagdeen baay'ee laamshaadha. Humna lakkoofsaan kan mootummaatii ol ta'etu bosona keessa taa'ee falma. Yeroo har'aatitti mootummaa Itoophiyaa naannoo Amaaraa keessatti magaalota muraasaa alatti harka isaan jiran. Oromiyaa keessatti karaa gurguddaan alatti harka isaa keessa hin jiran. This is two sides of the country. Sirna akkasiitiin sirna abbaa irree ta'uu fedhu malee ta'uu fedhee guutamuu fi diddee karatti rarra'ee hafeedha jechuudha. Duratti ripheeltoonnis akka isaan yaadan hin taanee fi jettee dubbattee turte ammatti immoo lakkoofsi hidhattoota bosona jiranii kan mootummaa yoo hin caaleette tarii mootummaa yaaddessuu danda'u akka mootummaan ibsutti ministeera muummee Abiy torbanuma lama dura otuma waggaa 1000 yoo nu lolanii immoo hin dandeenye dubbatanii turanii akka ilaalcha keetti lolanii mootummaa to'achuu hin danda'amu Itoophiyaa keessatti. Mormitoonni akka isaan yaadan kana hin jedhu uummanni hin deeggaru ripheeltoota. Uummanni ifateera lola. Uummanni Oromiyaas kan Amaaraas kan Tigraayis lola ifateera. Ripheeltoonni kun uummata keessa jiru. Dhaannaa onnee uummataa kana ni beekan. Kanaafin siin jaakka fedhanii deemaa hin jiru. San qofa osoo hin ta'in sirni ripheelolaa adeemsi ripheelolaa durii fi insurgensiin amma adda adda dur nama muraasatu yuunivarsiitii keessaa ta'uu bakka tokko ka'ee niikulasiidhaan san booda ripheelolaa ijaara. Amma sochii uummataatu gara fincilaatti jijjiirame ripheeloltoonni bifa wal ta'iniin decentralized bifa ta'een autonomous ta'anii deemu jechuudha. Kanaaf akka fedhan sanitti deemuudhaaf isaan rakkisa. Haa ta'u immoo ripheeloltoonni bakka hundatti waan baay'ataniif sirna mootummaa yeeyyii beekta bineensa yeeyyii jedhamu. Yeeyyiin amma arba mataa isiitti homaan gootu takkitti. Waan baay'attee bakka hundaa nyaattuuf guyyaa lamas yoo itti fixtu lafa waan dhoofti. Sochiin ripheelolaa kun amma Finfinnee uumaan sodaachisu ammaaf. Garuu Finfinneen sammuudha jennu sammuu arbichaa yookiin onnee arbichaa ta'a jennu. Garuu immoo bakka hundaa sochiin godhamu kuni sochii qonnaa, sochii daldalaa, caasaa bulchiinsaa laaffisee laamsheessaa deemaa jira. Diinagdee kuffisaa deemaa jira. Diinagdeen Itoophiyaa almost kuffee lafa jira. Faalaan mootummaan ittuu diinagdeen Itoophiyaa biyyootuma baha Afrikaa kanuma Keeniyaa akka caale
GDPdhaanis yoo ilaalle gara doolaara biliyoona 200 akka caalee kan ibsaa jiru deddeebiidhaan badhaadhinni akka jiru ibsaa jira mootummaan tarii dubbiin kee faallaa kanaatti. Ana sinamanii nabiyyi sinamanii warra keessanii bilbili gaafadhu. Ask your family. Warra keessaniin jireenyi isinii hooyyofte moo kan baadiyyaa jirus kan magaalaa jirus. Dinagdeen Itoophiyaa akka isaan jedhee ta'uu guddataa jiraate. Barsiisaan, haakim, qonnaan bulaan, daldalaan jireenyi isaa kan bara waggaa 6 duraarra fooyya'aa deemuu danda'ami. Namanuu baanaan gaafadhu maatii kee. Don't go too far. Hiriyoota wajjin baratti gaafadhu. Haala waliigalaa dinagdee biyyattiiti moo jireenya lammiilee biyyattiiti amma kan amma dubbataa jiru? Yoo bultii qabaatte hin beeku mindaan kee yoo dabale qabsiin jaartiin tee bitattuu wayyaa. Manni barnootaa ijoolleen tee nyaanni ijoolleen tee nyaattu hin fooyyaa. Kopheen isaan diratan hin fooyyaa. Akkasii miti. Mindaan kee galii biyyoolessaati. Galii biyyoolessaati. Maal ta'aa jirti fakkaate? Dinagdee maaltu laaffise? Dinagdeen har'aa miti erga mallas du'e irraa kan abii qofa ittiin bileem gochuu hin ta'u. Erga mallas du'e irraa mallas jeneraaloota bakka adda addaa kaa'ee qondaalota kana gaafa mallas du'u qondaalonni jeneraaloonni qabeenya biyyattii saamutti seenan. Sochiin godhaa turres dinagdeen laaffise. Jarri ammaa kun immoo erga dhufe maal ta'e? Tokko lola Tigraay qofatti doolaara biliyoona 28 oli kan kasaarame. Imagine dinagdeen Itoophiyaa guddaan tokko Oromiyaadha lama Amaara. Naannoo sanitti sochii dinagdee godhamaa jiruun sochii lolaa godhamuun dinagdee laamsha'ee jira. Kanaaf bifa lolaatiin daldalli hanqateera, qonni hanqateera. Sababa lolaatiin immoo investimentiin biyya keessaa ta'e biyya alaa qaqal'atee dhaabbateera. Tun balaa lolaati. Maallaqa xiqqoo irraa haftee maal godhaa jiran? Beeta mangistii cululuqaa ittiin ijaaranii. Riizoortii isaan qoftii fi araboonnii fi warri biraa dhufanii wajjin bashannan qofa ittiin ijaaranii. Maallaqa xiqqootti hafteen. Biyya tokko keessa biyya tokko kan guddisu investimentiin mootummaa garam deemuu qaba. Productive sector kan jennuun qonna irratti deebi'uu qaba. Faabirikaa irratti deebi'uu qaba. Yeroo har'aas Itoophiyaan beeta mangistii ijaaruu miti kan isiin malu. Warshaa xaa'oo ijaaruu qabdi turte. Deengadda oduu tokkoon arge. Itoophiyaan warshaa sukkaraa mootummaan warshaa sukkaraa 8 qaba. Tokko qofatu hojjeta. 7 dhaabateera. Maaliin dhaabate beektaa? Malawaawwaja spare parts doolaara dhabane waan ittiin bitan. Maaliif? Doolaarri biyyattii kaan lolli dhabamsiiseera. Kaafe masaraa mootummaa fi riizoortii bashannanaatiif bahaa jira jechuudha. Kanaaf dinagdeen biyyattii laamsheera. Lolli maal godhaa jira? To'annoo mootummaan qabu harkaa fuudhee dinagdee keessattuu gama baadiyyaatiin jiru. Remember qabeen Itoophiyaa sochiin Itoophiyaa guddaan qonna. Qonni dhaabateera. Kanaaf maali ayyaana waggaa irratti I think waajjira Adaanaatti waasina fakkaata. Shunkurtii Tanzaaniyaa irraa fidan. Imagine Itoophiyaa maaliif shunkurtiin Itoophiyaa Tanzaaniyaa dhufa beektaa? Naannoo maqii kana naannoo laga Awaash kana ka shunkurtiin maaliin kuduraa fuduraan irraa dhufu. Sababa lolli naannoo san jiruun dhaabateera jechuudha. Kanaaf maal godhaa jira? Lolli kun maal godhaa jira? Biyyattii nyaatee lafaan dha'a. Asad maal ta'e? Waggaa 14 irraa lolli eegale 19 irraa. Riphee loltoota hin laaffise. Garuu riphee loltoonni bakka jiran itti oofan. Dinagdeen biyyattiin laaffate. Waraanni biyyattii ni laamshe. Gaafa warri alaa gargaaru sun biraa deemu waraanni biyyattii keessi isaa horoqee dinagdeen biyyattii horoqee waan tureef torbanta keessatti jijjigee jechuudha. Ka Itoophiyaas carraan kanarraa addan ta'u yoo saffisaan wal dhageenya kanatti ka deemnu taate malee. Rakkoon biraa ka biyyattii keessa jirtu amma fakkeenyaaf rakkoo nageenya jirti, dinagdeen jirti. Ammoo inni uummataa tamaan tana dhukkubsamuu ta'uu jiru nan butanii maallaqa gaafachuu. Kuniin maal akeekatileen barreessitee turte? Ka butu beektaa lachuu. Amma beektaa biisanitti humni qawwee reefka mootummaa caala kan hin jiru ka officially mootummaan bobbaasu. Qondaalonni mootummaallee beektaa waraana ofii qabanii ka biyyattiin saaman kan daldalaa qabanii ittiin saaman. Ka barre riphee lolaani seera didee bosona galeemi. Qaamni mootummaallee nama saama, riphee lolaallee nama saama. Uummanni rakkoo guddaa sheer godhan immoo maallaqa sirraa fuudhan kan baankiin walii dabarsan. Qaamni mootummaa keessa jira jechuudha. Amma deengadda iyyinee ka dhaabsinu fakkeenyaaf kan biraa hafet waraana si galchine fuudhanii waraana raafuu yoo barbaadde 100,000, 20,000, 30,000 kafalisiin jechuudha. Maaliif
sababa sirni wanni amma reefu isin jabsuun sirni mootummaa the state has become so weak hedduu waan laamshooftee jirtuuf sirni mootummaa kabiraa dhiisii caasaan mootummaatu to'annoo mootummaatii ala bahee saamicha irratti yakka irratti bobba'aa jira jechuudha. Kun immoo uummanni akka abdii kutatu uummanni akka dallansuu hamaa keessa galu isa godhee jira. Kanuma wal qabsiisee kallattiidhaan tamsaasa BBC Afaan Oromoo caqasaa jirtu keessumaan keenya Jawar Mohammedidha. Kitaaba haaraa barreessee guyyaa boru eebbisiisa. Garuu dhimmoota siyaasaa naannoo Oromiyaa san Itoophiyaas kan nutti kaasaa jirru himannawwan garaagaraa qeeqa garaagaraa aangawoota mootummaa akkasumas immoo qondaalota paartii biyya bulchuu irratti dhiyeessaatti jira Jawaarii. Akkanuma siyaasatti kun waanuma eegamu yoo deebii kennuu barbaadan yookiin immoo dhimma kanarratti yoo BBCtti dhiyaatanii dubbachuu barbaadan kan keenya banaadha. Namoonni siyaasaa keessumaa kan paartii biyya bulchuu keessa jiranii Jawaar daldala keessa jira. Maaliin jiraatta galiin kee maali? Hojiin qaba garuu yoon daldalee maal rakkoonsa? Namni siyaasaa hattuu ta'uu qaba jechuudha. Maali yeroo hedduun dhagaa waan akkanaa kana namni siyaasaa yoo hojjete yoo dalagate maal rakkoonsa? Ani dalagachuu hin danda'u moo? Fayyaa shaniin qaba. Beekumsa barnootaan qaba. Yoon hojjetadhe maali? Yoon daldale maali nama rakkoonsa? Inumaatu rakkoon biyya san keessa jiru namni hannaaf siyaasatti seena. Of danda'een hojjetu. Kanaaf an osoon daldalee osoon itti beekee daldalee ittiin gammadaan. Daldalan keessa hin jiru garuu hojii gaariin qaba. Hojii sanan hojjedha. Yoommoo rabbi naa qajeelchee carraan daldalaa dhufte immoo sirriittiin daldalaa kun waan waalamuu qabu miti. Akkuma jette qeeqa irra deebiidhaan dhiyaatuudhaa fi gama kaaniin hariiroon dhaaba kaafaa waliin qabdu keessumaa ammatti hoggana ittaanaa paartii Koongireesii Federaalaa Oromooti kan kaafaa'ooti. Hariiroon kee akkam fakkeenyaaf yeroo darbii adoolessa keessa yeroo isaan kola ta'anii bakka Baqqalaa Garbaa filatan fa'aa waan argamteen seeni wantoota gurguruudhaa baadhee aangawoota yookiin immoo qondaalota paartii sanaa irraas gaafa odeeffannee xiqqoo hariiroon keessan akka laaffate waan akeeku odeeffanne sirraa gad dhaga'uu feena. Akkami hariiroon kee? Hariiroon keenya jabaadha. Garuu biyya keessa waan hin jirreef walgahii idilee yeroo hunda godhamu hirmaachaa hin jiru. Sanii alatti garuu waan irraa eegamu godhaan jira. Hariiroon laaffee kan jedhullee sirrii bitee hariiroo gaarii qabna. Hariiroon sun immoo gaafa barbaachisaa ta'etti gaafa hojiin hojjetamuu qabutti ni hojjenna. Kana dura an Oromoo farse yookiin immoo dursa Oromoo fetteetti dhalabsitee egasii mormiinis jabaatee mootummaan haaraa saanguutti dhufee ati amma akkam ilaalchi Oromoo farestidha moo Itoophiyaa farestidha? Gaafasis maali ka dubbii kaase? Gaafasis namni Oromummaa isaatiin waan dhiibameef Oromoon beekamtoota kaseene Oromoo waan ta'e qofaaf himi. It's not a DNA question. Oromoon akka Oromootti waan cunqurfameef akka Oromootti qabsaa'e. Kan qabsaa'e garuu Itoophiyaa waan jibbeef saba biraa waan jibbeef miti. Roorroo ofirraa kaasuudhaaf jechuudha. Eenyummaa isaatiin dhiibamuun akka irraa dhaabbatuuf jechuudha. Kanaaf immoo har'a kan jechaa jirru maali? Roorroo kalee ofirraa kaafnee roorroo haalaa jira. Kan ammaa kan immoo kan hammeessu kalee gara tokkoon dhiibamaa turre. Har'a gama lamaan miidhamaa jira Oromoon. Gama tokkoon sirna ofii hangoorra baaseen ajjeefamaa saamamaa salphachaa jira. Gama biraan immoo saba murni kun Oromoo ta'e qofaaf badii inni saba biraa irratti hojjetuuf Oromoon immoo abaaramaa balaaleffatamaa jira jechuudha. Gama lamaan rakkataa miidhaa gama lamaa keessa jirra jechuudha. Kanaaf ilaalchi kiyya maali? Itoophiyaa Oromoofis saba biraafis haqa eegdee wal taasiftee walii tumsiiftee dimokiraatawaa taate jaaruu irratti fuulleffadhee hojjedha jechuudha. Gaaffiin namoonni hedduun amma karaa Feesbuukii nu gaafachaa jiranii jawaroonni san nu gaafatanii waa'ee du'a caaluu irratti nu gaafadhaa jiran gaaffiin du'e sanillee gaafa suma hidhamtanii waan du'e sun irraa waan beektan qabdani. Akkuma beektu kan Hacaaluun ajjeefamee borumtaa isaan hidhame. Amma nu wadhu kitaaba keessatti barreessee jira. Odeeffannoon qabu kan ragaa ittiin qabne immoo barreessine. Du'a Hacaaluu ni qoratama. Har'as ta'uu baatu boru ni qoratama. Dhugaan immoo ni baha. Har'atti odeeffannoon ragaa qabatamaan hin jirre baasuun ragaa san dhoysuutti waan nama geessuuf waa baay'ee keessa yeroo adda addaa nan gaafatamaa seenuun barbaadu. Gaafa tokko garuu qaamni walabaa ta'e dhaabbatee waan ta'e tokko tokkoon akka deemu. Wanni ani beeku garuu erga gurbaan ajjeefame irraa kaasee qaamni mootummaa dhugaan akka hin baaneef
dhodhoisaa hedduu godha akka ture ifa sammuu kitaaba keessa kaa'ee jira. Kan inni sorry ammayyuu ka bal'inaan gaafatamuu jiru waa'ee laptop kan kee kaa'atu obbo Lammaa Magarsaa kenniti. Eegi laptop itti kennite obbo Lammaallee dachuuma as buuteen isaa dhabamtee laptop kan keetii fi waan obbo Lammaan keessa jiru maal qabda? Bil laptop itu narra nafta. You see, we tried bar biyya sanitti wanni xiqqoo tokko yeroo tokko na aarsu maal akka ta'e beektaa. Yeroo san na sodaatu turan. Akkam biyyatti hin galle jaarsota irratti ergan. Dhufuu dura isaan achi dhufuu dura akkam biyyatti hin galle akka nafu. Waan biyya dhufee aangoo irraa fudhatu itti fakkaatu ture. Akka aangoo irraa isaanillee hin barbaanne. Akkan isaanii tumsuu heetu. Hubachiisuun qaba laaptooppii keessan kenne. I was disarming qabsoo qeerroo fillee symbolically kan hin barbaade qabsoofni as geenye amma jara aangoo irra dhufe kana jeequrra tasgabbii isaan dhabsiisurra mee yeroo kenninee fi hamma dandeenyetti kabnee qaqqabne qaawwa isaanii cuccufne haa deemnu symbolically sodaa naasuu yeroo san abiifaa keessa jiran keessa baasuufin bifa saniitti kenne. Haala lammaa odoo gaafattanii wayya fayyaa akka qabu nagaa akka qabu Awurooppaa akka jiru nan beeka dabaree wal quba qabna lammaan nama galaa taate Oromoodhaaf. Hin gaabbu kitaaba keessaa kan hin jiru tokko lammaa deeggaruu hoyyatti hin gaabbu'an. He is a decent human being. Akka Oromoon barbaade dhumarra godhuu baatus sirna kana wajjin taa'ee Oromoo ajjeesuun sabaaf sablammiidhaan walitti naquun Oromoo qaaneessuu diduudhaan keessa bahuu isaatiif I am proud of supporting him. Wanni hin gaabbu namni baay'ee maaliif hin gaabbu jedhan. Wanni hin gaabbine keessaa tokko gurbaasan. He is a good human being and he is a good Oromo, a good Ethiopian. Gaafa nama akkasitti deeggaru san ani akka namni jedhu lammaan beekuun ture. Dhugaa hariiroo hin qabnu turre. Yeroo takka lama waasofnedha. But I feel I'm a good judge of character. He's a decent human being. And har'as taanaan namoonni baay'een of course maal calliseedhanii miti. Saba miidhurra akaakayyuun kiyya tokko maal jedha. Waa tolchuu dadhabde waa balleessurraa of qusachuu danda'uun waan gaariidha. Kanaaf an ammas I have a huge respect isaaf. Okay, wal quba qabdu jechuudha. Yes. Tole gaaffii tokko dabalee gasii booda asilitti dabarsa. Amma rakkoo baay'eetu jira Itoophiyaa keessa akkatti kaaftee akka nama siyaasa tokkotti political economic immoo siyaasa diinagdee akkamitti wanna kanaaf furmaata fiduu danda'a. First thing first. Karaan irra deemamaa jiru qileetti nu galchee akka jiru balaa hamaa keessa biyya galchee akka jiru amanuu gaafata. Dongorri guddaan misoora siyaasaati. Ololli qaama siyaasaati. Siyaasa keessatti wanti hamaan olol ofiitti amanuudha. Hoggansi siyaasaa tokko propagaandaa ofiitti amanuu eegallaani ofis biyyas kasaarsa. Ethiopia is not on the right path. It's on the path to disaster. Abiyyi fi jarri isa bira jiru kan amananii fudhachuu danda'u qaban. Haalli Oromiyaa keessa jiru, haalli Tigraay keessa jiru, haalli Amaaraa keessa jiru harka mootummaati ala bahee jira. Kuni maal gaafata? Araara gaafata. Ani ni beekta. Humnoota bosona jiran kanaan nan qeeqama. Tarii kana dhabamsiisuu barbaadanis baay'ee Oromiyaattis Amaarattis. But this is not personal. Garuu bakka bu'ee sitti himuu nan danda'a. Humnoota hidhatanii deeman kana amansiisuun ulfaataa miti nagayaaf. Ijoolleen hedduun isaanii qabsaa'ota mirgaati bar. Marroonfaa waggaa 20 abii dura waggaa 20 qabsoo keessa turan. Zammana kaasee fa'aa Eertiraa turan. At a minimum they know what they stand for. Karaa tarsiimoo isaan hordofan irratti waliigaluu dhabna malee ilaalcha isaan qaban irratti waliigaluu dhabna malee at the heart biyyi akka diigamtu fedhiin qaban. Onne I can speak with confidence ijoollee kana nan beeka ijoollee kana. Wal falmaa turre wal beeyna wal loluu dandeenya. Ultimately garuu haala amma biyyi keessa jirtuun nagaa ala falli biraa hin jiru jedhanii tamanu. I challenge Abiifa. And I will bring ijoollee kana amansiisuudhaaf itti gaafatamummaa nan fudhadha. Nagayaaf akka ta'aniif. Oromiyaa qofa osoo hin ta'in ka Amaaraas dabalatee. Ni amanu jedhanii amanan biyyi akka diigamtu barbaadan.
warri mootummaa beetii harka isaanii diqan. Maali maraatuun akkana? Maali maraatuun na'an baramma? Okay, gaafa duraan gotti dhufanii muuxannoon hin jiru. Wanta tokko itti fakkaatuu danda'a. Dargaggummaan jiraachuu danda'a. Amma hoo maali? Amma maali? After 6 years of disaster namni xiqqoo mallee dhaabbatee fulaaluu danda'udha qaba. Kanaaf falli jiru maali? Garaagarummaa siyaasaa jiran daandii siyaasaa irratti waliin mari'atanii furuudha malee. The clock is ticking. The clock is ticking. Abiyyeefis biyyaafis the clock is ticking. Waan irraa guufi miti. Ijoollummaa irraa kaasee siyaasa sana nyaachaa waan abjoochaa waan hin jiraadheef na fakkaata wantoonni tokko tokko fagoon nan mul'atan. And I can see clearly amma haalli amma deemaa jiru kun. Waniin amma iyyuuf waniin amma falmuuf immoo Itoophiyaaf qofaaf miti. Salphachuuf deeman. Salphina already keessa jiran salphina hamaa keessa seenuudhaaf deeman. Salphinni kun immoo anaafis naaf dabare akka nama Oromoo tokkotti akka lammii Itoophiyaa tokkotti jechuudha. Kanaaf karatti deebi'uu gaafata. Galatooma hordoftoota kennaa warreen hordofuu jirtan gaafii keessan arguu jirra. Gaafileen hedduun ka dhiyaatu kitaaba barreessuuf maltu si kakkaasee ka jedhu kan irra haasofne turree website keenya ka BBC Afaan Oromoo irra dubbisuu dandeettanii. Kaaniin kitaaba kan kee eebbisiisuu fi biyyoota garaagaraatti imaluu fi kan Naayiroobii bor eebbifamaa asiin booda Awurooppaa deemta. Garuu kitaaba eebbisuu fi kaaniin qabsoo fuuldura yookiin qabsoo itaanuu irra haasa'uu fi jette. Maal jechuudha? Bar dabre biroo tokko barreesseen ture. Kaaga amma gad dubbannu kana barbaree hin qabne wayi. Boqonnaalee qabsoo dabarsinee fi kan itti aanu. Callifnee ilaaluu hin dandeenyu. We owe it to our people. We owe it to the Ethiopian people. Oromoon hooggansi Oromoo anarraa dabalatee callifnee ilaaluu hin qabnu jechuudha callifnee ilaaluu hin dandeenyu. Dur irraa kaasee ergan biyya alaa dhaqee irraa kaasee aadaa tokkoon qaba. Yeroo yaadni tokko dhufu taa'uun oolu uummata wajjin marii banaa godha. Yaada kiyyaan dhiyeessaa gaafiin hin dhufaa chaalenjiin hin dhufaa yaada san keessaa gabbifnee hojiitti seenaa jechuudha. Clearly haalli amma Oromiyaan fi Itoophiyaan itti deemtu haalli jarri kun maqaa keenyaan biyya ittiin deeman it is not sustainable, it is not beneficial, it is a disaster. Qabxii kana uummata wajjin mari'achuun barbaada. Uummata wajjin haasa'uun barbaada. Uummanni yaada kiyya challenge akka godhaniin barbaada. Anis challenge gochuun barbaada jechuudha. Kanaaf kitaabni akkuma carraa kana waliin dhufe malee amma marii sana irratti gaazexeessitoota akka keessanii bakka adda addaa jiran wajjinis haa ta'u uummata bal'aa biyyoota alaa keessa jiru wajjin mari'achuun barbaada jechuudha. Waan hin gaabbineef hedduu barreessite kitaaba kan keessatti ka uummati beekulleen hedduutu jira kaati hin gaabbineef. Ammoo xiqqoollee hin gaabbitu wanni ati irraa gaabbitu tokkollee hin jiru. Maaliin gaabba Oromoo ta'ee dhalachuu kiyyatti immoo ummata kana qaanii keessa baasuu kiyyatti ni qaabbamoo bar gaafaan qabsoo seenu gurbaa kanaan eeggadda ijoolleen jedheen kan manni areeda qabu ani qancaraadha beeyta ijoollummaa keenyarraa kaasee maal akka ture beeyta sababa rakkoo abaa'oo keessa uumamaa tureen Oromoon miliyoona 50 taate warra miliyoona 5 keessaa dhufeen akka feetetti dhiitamti waggaa 50 deemanii homaan fidan Oromoon mana barcaa dhayitu kanuma mana taaziyaa dhayitu kanuma mana farsoo dhayitu kanuma Oromoon hamilee wal cabsa Oromis hamilee wal cabsa ture we changed that arriyoo xiqqaate Oromoon waa gochuu hin danda'u namni jedhu kamaraati malee hin jiru kamaraati illee hin jedhu we proved ummata kiyya amane because I know my people ummata kiyya amane callifnee lafuma kaanii girrim jenne akka jarri kaleessa jedhanitti kitaaba keessatti nagarta we spend years after years in qoranne qabsoo kamtu haala qabatamaa biyya keenyaatiif ummata keenyaatiif baasa jenne beekumsa keenya san teknoolojii ammayyaa wajjin haala uummanni keenya keessa jiruuf haala addunyaa wal qabsiifnet osoo tuffatamnu the biggest contribution an Oromoodhaa godhe cabaa hamileedhaa keessa baasudha. Repairing the collective collapse of self-esteem. Har'a immoo tokko kan aarsu kaleessa Oromoon qabsaa'uu hin danda'u jedheet saba keenya hamilee cabsuudhaaf irratti hojjaa turan. Har'a immoo Oromoon biyya bulchuu hin danda'u yeroo kitaaba keessatti yoo ilaaltanii turtan aangoon nuun malaa jedhee 2015 maal barbaaddan isaa maal barbaadan Finfinnee pirezidantii Oromiyaa si goona waan akka no
aangoon nuun malaan jedhee jaba baasee jennaani Oromoon biyya bulchuudhaan qophoofne jedhan isin garsiifnan jedheen biyya bulchuu hin danda'u jedhan Oromoon biyya dhiisii ol bulchuu hin danda'u jedhan back in the day. These guys proved that. Oromoon biyya bulchuu hin danda'u kan jedhu san dhiphinaan wallaalummaan of tuulammaadhaan ijoolleen tuni qaanii san Oromoo irratti fidan. Har'a Oromoon bakka jiruun hoggaa isaa miidiyaa irra bayan qeensa ofii keessatti dadhabamuu barbaada. Oromoon bee uummata oral society uummata dubbannee dhagaa amansiisuu dandeenyu bar. Uummata hojjannee ofii miti addunyaa kanaadhaaf. Hayyoonni Oromoo bakka meeqatti addunyaa hoogganaa jiran. Har'a Oromiyaa diiganii dachee dhiigaa godhanii ummatoota Itoophiyaa abdii guddaa nurra ture yaadattaa 2018. Kanaaf again I want to try one more time. Ummanni keenya hamileen isaa akka hin cabne. Ummanni hamileen isaa cabe bara baraan salphata. Hamilee ummata keenya eeguudha. Kanaaf dongoroon hojjedhe jira yaa baay'eedha. Bagan dongoroo jedhamu. I was young. I was energetic. Kottee baay'eedhaan jedhe. Baay'een seene. But I delivered. Anaaf warri wajjin hojjenne waan ummata keenya waadaa galle deliver godhaa geenye jechuudha. Kanaaf maaliif hin gaabbu jette? Akka hin gaabbu barbaadan ana qofaan beeke. I'm speaking on behalf of Oromos. Akka gaabbinu barbaadan. Hin gaabbinu wanni gaabbinuuf hin jiru. Itti yaadne hojjenna hojii dongora keenya irraa hin baranne hin sirreessina itti deemna. Ammas yoo taate ammoo warri hedduun sirna kanaan gotti hidhuu keessaniif hin gaabbitanii hin gaabbinu. Hin gaabbinu. Jallaa ormaa kaafnetti jallaan keenya dhufe. Jallaa kana kone hundiriirsinaa yoo kararraa kaafna simple. Diriirsuun danda'ama. Ni Allah dinnaan munni hogga jallate ibidda keessa. Hin beekan kazara akka tolchan hin jiraami. Ibidda keessa. Yookiin jallata yookiin caba. Jallatee garuu itti fufuu hin danda'u jechuudha. Dubbii karaa kan hubadheetti amma adeemsa kana dura deemaa turte deebistee yaaluudha barbaadda akkasii akka duula qeerroo kakaasanii qabsoo karaa nagaa gaggeessuu wayii. Wanni akkasii hin jiru. You have to be adaptive. Warri hojjettu keessatti. Amma I just want conversation. Haasaan barbaada amman. Haasaan barbaada. Bakka san hin geenye. Karaan qabsoo baay'ee jira. Karaa irra hin deddeebinu. Karaan tooftaan haaraa baay'ee jira. Modern era. Gaafan biyya alaa dhaqu. Generation faaltookii turre. Generation Facebook itu, generation Twitter itu, mali TikTok itu. As technology changes, society keessa waggaa jijjiiramu, strategy keessa waliin jijjiirama. Ana amma achillee jiru. Amma waa'ee qabsootu haasa'an jiru, waa'ee sirna kana goonaa miti. We need to have a conversation akka Oromoo salphannee jirra. We have let down the Ethiopian people. Ummata Oromoo qofa osoo hin ta'in, ummata Itoophiyaa, ummata gaanfa Afrikaa, we have let them down. Liability taaneera. Ummata guddaadha nu. Baay'inaanis teessuma lafaatinis Somaaleen nurraa abdii qaba. Dhayin lola isaan wajjin seenna. Har'a mootummaan Abiy Oromoon hin lola, Amaaraan hin lola, Tigreen hin lola, Eertiraan hin lola, Somaaleen hin lola. No. Oromoon ummata kana hunda wal taasisee wal hin dhaga'ee naannoo gaanfa Afrikaa kana seenaa jeequmsaa, seenaa lolaa keessaa baasee tasgabbeessee hiyyummaa bara baraan uummanni naannoo kanaa hundi ittiin beekamu keessaa baasee jaaruuf kan danda'u Oromoodha. Maaliif riisoorsiidha qabna, dhugaa qabna, lafa bal'aa qabna, aadaa qabna, gadaa qabna. Kanaaf wanni nu barbaadnu what I want this conversation amma kan boodatti dhufna ammatti wanni barbaadu warra mootummaatis qeeqdhaan dhiyeessu come on kana caalaa callifnee kufaatii kana caalaa salphina kana caalaa keessa seenuu hin qabnu. I am calling for conversation. Mootummaa wajjinis warri mootummaa ola jirus haasa'uu qabna amma. Gadi baanee dhugaa walitti himnee haasa'uu qabnadha. Ayyee tamsaasa kallattii BBC Afaan Oromoo gama Facebookiidhaan hordofaa jirtu dhaggeeffattoota keenya keessumaan keenya Jewar Mohammed kitaaba haaraa hin gaabbu jedhee guyyaa boruu eebbisiisa guyyaa kamisaa jechuudha Keeniyaa Naayiroobii keessatti isa booda immoo gara biyyoota Awuroopaas ni imala dhimmoota hedduu kaafne dhimma siyaasaa Itoophiyaa keessaa
qeeqawwan jajjabaa himannaawwan jajjabaa mootummaa akkasumas immoo paartii biyya bulchuu irratti dhiyeesseera. Isarratti jarri mootummaa deebii kennuu yoo qophii ta'an balballi keenya banaadha. Gara xumuraa tarii dhimma gaanfa Afrikaa kana kaasteetta. Amma Itoophiyaan keessumaa bulchiinsi ministeera muummee Abiy Ahmed waa'ee ulaa galaanaa Somaalilaan wajjin walii galee waggaa tokko muddama hamaatu ture. Inumaa lolattii seenuu danda'u Somaaliyaa fi Itoophiyaan dhimma sodaatamaa ture. Dhiyoo kana immoo Turkiitti ijaarsummaa Turkiin waliigaltee irra gahameera. Gaanfa Afrikaatti dhagahamtummaan yookiin dhiibbaan Itoophiyaa laafaa jira. Akkas dubbata akka nama siyaasaatti karaa ittiin ulaa galaanaa argatan maal ta'uu qaba? Hariiroon gahee Itoophiyaan gaanfa Afrikaa qabdu laafaa osoo hin ta'in hin jiru du'eera. Dippiloomaasiin Itoophiyaa du'eera. There is no diplomacy. Itoophiyaan anchor state turte. Ethiopia used to be an exporter of security. Zamana Mallasis, Sandro Sote, Kesatu Zamana Mallas, if it's Zamana Haile Arra garuu Ethiopia is seen as an exporter of insecurity, source of instability tilalamte. Sirni amma jiru kun biyyoota ollaa kana hunda wajjin sadarkaa walaa caalu malee walola keessa jira. Laaffachuun biyya tokko anchor state exporter of security ka godhu dura keessa isaatti tasgabbii qabaate. Ollaa wajjin immoo wal hubannaa irraa ka jaa'u taate anchor state jedhamee ilaalama. Amma garuu keessatti wal nyaata, keessatti biyya diigaa lola keessa jira, ollaadhaan immoo lolaa jira. Waa'ee ulaa galaanaa, Itoophiyaan ulaa galaanaa ni barbaachisaa? Yes. Itoophiyaan ulaa galaanaa kan daldalaa qofa osoo hin ta'in neevii illee qabaachuu qabna. Maaliif? Qabaachuun keenya garuu Itoophiyaa qofaaf miti. Itoophiyaan dinagdee guddaas kan qabdu, waraana guddaas kan qabdu, uummata guddaas kan qabdu naannoo kanatti Itoophiyaadha. Naannoo kanatti humnoonni bakka fagoo irraa dhufan ulaa galaanaa Red Sea fi Indian Ocean kana irratti sochii guddaa godhaa jiran. Biyyoonni naannoo kana dantaa bishaan irraa qaban eegsifachuudhaaf humna kophaa isaaniitiin deemuu danda'an tumsa Itoophiyaa isaan barbaachisa. Itoophiyaan kana wanni humnaan godhuudhaaf deemtuuf hin jiru. Dantaan keenyaaf dantaan Somaaliyaa, dantaan keenyaaf dantaan Eertiriyaa kan wal falleessu miti. Eertiraan akka biyya tokkotti biyya walabaa siyaasa walabaa taatu malee diinagdeen isii Itoophiyaa irraa walaba ta'uu hin danda'u. Economically dependentidhaan wajjin. Garuu humnaanis irraa fuudha. Sindaan macaqaa fayyadteen yaraan fedhellee taatu hamma fedhetti onnetu dhiitata. Dippiloomaasiidha gaafata. Uummanni Somaaliyaa keessattuu waggoota 6 dabretti an bakka hundatti even yeroo wal mormaa turre Abiy wajjin bakka hundatti Abiy waan tokko difeen godhan ture. Imaammata Somaaliyaa irratti gaggeessuun. Yeroo dheeraadhaaf mootummoonni dhufaa dabran dhimma Somaaliyaa keessa seenanii jeequudhaan Somaaliyaas laaffisanii Itoophiyaafis madda rakkoo ta'aa turan. Abiy waggoota 5 aangoo irra ture kana gochuu dhabuun isaa galateeffatamuu qaba ture. Bara dabre all of a sudden waan rakkoo guddaa nuufi Somaaliyaa jidduu osoo hin ta'in sadarkaa addaatti godhamu keessa seenan. Qophii malee, tarsiimoo malee, tumsa odoo hin jaarratiin itti deemame. Bifa adda addaatiin balaaleffannaa dippiloomaasii bahaa dhihaa. Chaayinaa fi Ameerikaan dura wal ta'e. Diplomatic isolation keessa nu seensisee jechuudha. Dhiibbaan sun amma Abiy harka kennatee akka mallatteessu isa godhe. Credibility is the currency of foreign diplomacy jedha Tony Blair. Credibility it mootummaa Itoophiyaa, sirna mootummaa Itoophiyaa baay'ee gadi bu'ee jechuudha. Kanaaf ulaa galaanaa nu barbaachisaa. Warri didees hin jiru bar. Biyyoonni ollaa jiran kun nu barbaadan they need us. Because economy guddaa jira, potential guddaa jira, uummata guddaa jira. Sochiin daldalaa naannoo kanaa immoo laaffataadha. Nurratti wal loluu qaban turan Jibuutiinis, Eertiraanis hundumtuu. Garuu immoo gaafa ati qoma dhawattee nam fudhadha jettee humnaan deemte kafuu hunduu dura dhaabate jechuudha. Kanaaf waan irraa baratamuu qabudha. Dongora guddaatu hojjetame. Rakkoon waggaa 6 kan agarre tokko maali? Yaanni gaggaariin waggaa dhufe akkaataan itti hojii hiikuudhaaf deemamu kan xiinxala bilchaataa fi beekumsa qabu ta'uu dhiisetti jarjarumaa fi hawwiidhaan. Ulaa galaanaa wadaba arganne jedhanii itti uummatatti ce'anii godhuun uummatuma harka dhoofsisuudhaaf jecha wanni godhamu kuni Itoophiyaas miidhaa jira. Hoggansa maqaa hoggansa biyya saniitis baay'ee miidhaa jira.
Galatoomiyam sagantaan keenya gara xumuraa deemuu jira. Saatiin sii kennaa yaad gabaabaa dabarfachuu dandeettu kaameraan kee kan uummataan haasawuu barbaadde daqiiqa gabaabaa keessatti. Tara uummata haasaa ture meemmoo. Gammallee uummata. Directly yaada uumaa yoo qabaatu. Rakkoon jiru uummata kiyya galmattiin fuula isaa keessa lalaa ittiin haasa'aa warri BBC hedduu ulfaadha. Akkuma reefu jee an yaadan dura kaayaa jira yeroo barbaadetti qaamni barbaade dibeet barbaannan I'm fully charged and ready. Great. Galatoomatillee yeroo kan kee fudhateen waliin haasa'uu keetii fi baay'ee galatooma. Galatooma isaaniis hordoftoota BBC Afaan Oromoo kuniin sagantaa keenyaa ka stuudiyoo keenya BBC stuudiyoo Nairobi irraa isin dhaqqabu maqaan kee Asli Galgalooti. Aga yeroo biraatti baay'ee galatooma keessumaa keenyarraa Haji Jewar Mohammed ture. Haji Jewar xiinxalaa siyaasaa Itoophiyaa keessatti baay'ee beekamoo fi haala siyaasa Oromiyaan am keessa jirtuu fi Itoophiyaan keessa jirtuu fi gara fuulduraatti maal hojjechuu akka yaadannoof ibsee ture. Isanillee nu hordofuu keessaniif yaad keessanii nu dhiyeessuu keessaniif baay'ee ulfaadha. Am maqaan kee Asli Galgalooti. Haji itti naa dabalte galatoometis. Guddaa galatooma. Ayyee.